وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abii Zarrirraa isii odeessa, Rabbiin irraa haa jaalatu, Rasuuli Rabbiin jee. Innakum jechuun isin jechuudha, jara sahabaa dubbiseeti ja'aati. Innakum jechuun isin jee. ستفتنون. Sataftaxuuna. ستفتحون. Sataftaxuuna jechuun wiliidha banuudhaa teessan jee. أرضا. Ardan jechuun dachii takka wiliidha banuudhaa teessan jee. يذكر فيها. Yuzkaru fiihaa jechuun tan isii keessa dubbatamu jee. قيراط. Qiraatu jechuun shilinkii jechuun garte. Shilinkiin kan keessa dubbatamu sanduuba gaata shilinkii lakkaawwattu yookaan qarshiidhaan talakkaawwattu gartee duba gaawiliidha banuudhaa teessanii. Uummanni isaanii diinaara riyaala kanaa lakkaawwataame tagartee duba gaa qarshii hangana jettu wiliidha banuudhaa teessanii jeen. Biyya Misraati gaabboleetu. Masrii sanii lakkaawwata. Ayya. رواية. Eegaa ammallee qarshu Misra man jedhani. Ayya, liiratu liiraa Lubnaan jedhanii liiraa lama jettaame isaan bakka qarshii teenyaa liiraa jedhan. Ayya, farankaa jedhaniin Jabuutiinis farankaame. Ayya. وفي رواية. وفي رواية jechuun dhugaadha gartee duma gaammallee. Haaya, riwaayaa Muslim takka keessa ni jira, riwaayaan tanuma Muslimiiti, tanuma Muslimii jee. ستفتحون. Sataftaxuuna jechuun wiliidha banuudhaa teessan jee. مصر. Misra wiliidha banuudhaa teessan jee. هي أرض. وهي jechuun isiin ardun jechuun dhugaadha gartee duma gaa Misraan sun dachii. Isiin dachii sammaa fi isii keessa dubbatamu jee. قيراط. Xiiraanni kan keessa dubbatamu saniiti wiliidha banuudhaa teessan jee. توسو. Tan gartee duba gaa shilingii kana shilingii jaanii gartee duba gaa qarshii jaan tana. Kan kun keessa dubbatamu isiisa wiliidha cabsuudhaa teessaniiti. Fastoosuu jechuun dhaamsanarraa qeebalaa jee. أهلها. Warra biyya saniitti immoo kheyran gaarii dalaguu dhaamsanarraa qeebalaa. Tanaan isin dhaammadhaatii dhaamsanarraa qeebalaa jee. إن لهم. Maaliifiin akkana jaba? Inna lahum jechuun isaaniif jee. Zimmatan adiidhaatu jira jee. Warahiman jechuun rahimummaadhaatu nu idduu jiraati gartee eeggadhaa jee obboleessu. Rahimummaan nu idduu jira. Duuba gaammallee saniifuu eeggadhaa jee obboleessu. وفي رواية. Riwaayaa Muslimii taate akka keessan ni jira jee. إذا افتتحتموها. فإذا افتتحتموها yoggaa isii bantan jee. أحسنوا. فأحسنوا jechuun toltuu carraaqaa jee. إلى أهلها. Barra biyya sanii toltuu carraaqaa, toltuu dalagaa jee. إن لهم. فإن لهم isaaniif ni jira jee. Adiinaa fi warahiman jechuun rahimummaadhaa jira jee boleessoo. ذمة. Ooqaana kwaawuni jee zimmatan jechuun ammallee gartee du'a gaadii fi. وصهرا. وصهرا jechuun soddummaadhaa jiraaf jee boleessoo. Soddumma nu biraa qabanii jechuu kaabboleessoo. رواه مسلم jechuun Muslimii odeessa. قال العلماء. علماء والرحم. Ulamaa'inni jan الرحم rahimummaan. التي لم يكن التي كانت لهم ta isaaniif taate sun warra Misraatiif taate. هاجر أم إسماعيل صلى الله عليه كون هاجر هاجر ta'uudha أم إسماعيل jechuun haadha Ismaa'iil ta taate suni. والصهر. Aya duba gaammallee منهم isaanirraa ta'uudha je. والصهر jechuun dhagartee duba gaammallee sihriin. كون ماريا. Soddummaan ammoo كون مارية Maariyaan ta'uudha أم إبراهيم ابن رسول الله صلى الله عليه وسلم منهم. Maariyaan gartee duba gaammallee intala haadha gartee duba gaa ilma rasuulaa taate sun Misrarraa fuune soddummaan ni jirti. Ammallee gartee duba gaa ahdiidhaan ni qabani. Tana gartee duba gaa san eeggannaa jee ni jebboleessoo. Maal jedhan? Isaan lachuutu wantu warra Misraati. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال لما نزلت هذه الايه. Aatattiin tun yogguma buute immoo jee. عشيرتك. وأنذر عشيرتك الأقربين lammii teeta sitti aantu dinniin jechuun yogguma buute jee. دعا رسول الله. صلى الله عليه وسلم rasuuli Rabbiin yaame. Qureeshiin yaame jee. Fajtamacuu jechuun wali qabaman jechuudha manguddoo Qureeshii hunda yaamee wali qabaman jee. Fa'amma jechuun dhugaadha wali qabee gosa guddoo bakka takka yaame jee. Wakhassa jechuun tokko tokkoon keessaa kopxeesse immoo jee. Faqaala duuba gaammallee ni jeen jee. Akka itti caammiidhatti gosa hunda bakka takkaadha yaame kana jechuudha. Yaa banii Lu'ayyi ibnu yaa banii Ka'ab ibnu Lu'ayyi yaa ilmaan Ka'ab ibnu Lu'ayyi jee achi gamasii gaa waliigalatti kaa wali qabatu kanaa Anqiduu anfusakum lubbuu teessan furaa carraaqqadhaatii jee. Ibiddarraa furaa jechuudha ammallee egaa akkana jennaan kun of carraaqqadhaatii ibiddarraa furaa jee. Yaa banii Murrata ibnu Ka'abin jechuun yaa warra Murraa ibnu Ka'ab jee. Anqizuu furaa anfusakum lubbuu teessan ibiddarraa furaa jeen jee. Yaa banii Abdi Manaaf jechuun yaa warra gartee duuba gaammallee Abdu Manaaf jee. Anqizuu jechuun furaa anfusakum lubbuu teessan minan naari ibiddarraa furaa jee. Yaa warra banii Haashimii. Anqizuu jechuun furaa anfusakum jechuun lubbuu teessan furaa jee. Minan naari jechuun ibiddarraa furaa jee obboleessoo. Yaa warra Abdul Muxxalibii anqizuu anfusakum lubbuu teessan furaa. Minan naari jechuun ibiddarraa furaa jee. Yaa Faaximaa intala Rasuulaa jee. Anqidhii nafsaki jechuun lubbuu kee duuba gaa furi minan naari. Ibiddarraa carraaqqadhuutii lubbuu kee furi jee. Fa inni laa amliku lakum an isiniif hin danda'u min Allaahi azaaba Rabbii irraa jee. Shay'an waa takkallee isinii taruu hin danda'uutii if furaa jee obboleessoo. Isiniif ni jira malee na biratti jee. Rahiman rahimummaadhaan isii saabulluhaa isii maxxanfadhuutu isiniif jira. Bimalaaliyaa maxxanfatuu sii dhaatanii maxxanfadhu qofa na biraa qabdan malee waa takkallee isinii godhuu hin danda'u jechuudha jee obboleessoo. Ani intala nabiyyiiti abbaan kiyyaa huna baasa boru magantaa naa seeneen na baasa. Kanaas gartee duba gaaf jechuun dubbii tanan jirtu gosa teenya. Gosa nabiyyii ta'uudhaaf jecha anumaa isiniin godhuuti dalagadhaatii bahaadha jedhe. Haayee akkana jennaan ka gosan tahin ka gartee duba gaa ilmaan maatii isaan tahin akkanumatti gartee duba gaa boruu nu baasa jedhanii ka bira taa'anii biratti gartee dullooman. Kan hunda jira jechuu qabboneessoo wanni kanaan jirtu islaaminaa keessa gaa waman baxxa'a bihi amaluhu lam yusri'i bihi nasabuhu. Kana nu yaase. Rawaahu Muslimun Muslimii odeesse immoo jee. Wali alihi wasallam. Haaya. Ma'anaan hadiisaa bilaalli gartee duba gaa bishaan. Saasiluhaa jechuun kan tanii isii maxxanfadhu jechuma je. Akkanaami gartee shabbahu jechuun ammallee maxxanfannaa rahimaa shabbaa qaxiicataa. Murinsa rahimaa ni fakkeeyse. Bil haraarati oowwa ibiddaatti fakkeeyse tuxwa oowwi sun kan dhaamsamtu bilmaa'i bishaani. Wahaadihii jechuun murinsi rahimaa kuniis tubradu bisilati jechuun ammallee maxxanfannaadhaani gartee qabbaneeyfamti jechuudha. Hayyee. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lamu.